أني سجالة أوكي أوكي أنا اللي سجالة ده تريا ده كان ساعتين بيكا ما كي أرومي يعني كوكو كي أب يو كبجم توتا في جالة تم توتا ما تجابو راك تاكو مارجا جتن جتشورا كوكيتي رد دولي برانك سنقول جتشورا ناهم رومانو فانا بوا ياو سجالة اجتي تجاري جتشورا رد دولي فيديو an jaalala kan keetiin du'u jira amanaa amma jedhee viidiyoo prank irra gochuudhaaf deemaa viidiyoo kenna laayik gochuudhaa yaada keessa hin qabatan koomenti kaha hamma dhumaa nuufaan bu'aan affeerra kenna let's go. Nagaa qabdaa siin jedhe baddeer taabar. Alhamdulillah hin banne jira kan jiru iyyuu ana. Basalaamnu. Saahiwwan aantee basalaamnu jiru. Osoo as jiraatte bakka tokko jiraatte yemmuu viidiyoo ajaa'ibaa jedhama. Mudii qabattaa gurbattii nana muummichootii taarra. Moodii qabadhaan inni humna garii haa ta'u takkaa kan saatee beeka. Wallaahi na dhukkuba dhukkubni bizaa buko. Akkanis taatee beeka takka. No. Yaani addisii natti ta'aa jirta jaabuu san beeku miti. Hayi. An yaada kan kee boruu barbaade malee ammaan kan. Jaabuu waan malee addiitti dhaagin yammir. Yammir qoosaan jiru jaabuu. Ati maam na kubalchiistaa hojii kee tuna kubalchiistaa jira bara. Miti malee sitti muudii narra qabatu jira bara. Nyaata. Ha? Yemmuu muudii sarratti qabachaa jira. So shi maaliif naan jette re wala jaan akka obboleessaa si jaaladha. Maan takkaamatti yoo namni si jaaladha jedhee takkaamatti si jaaladha jedhamaa jiraatan abbaa sana lafaa as jedhu. Asxii lati ati qoosaa jirta bara. Waa yaam laakee yaala sawiyyoo. Hindi kana rakkabti sitti mansii koy. Kooki bal'aa dhugaa hedduu sigaarota bitaa akka hin keessatti miti. Naa ati hin qoosin ati hanga maastir qoosaa jirta. Ani baay'een si jaaladha. Bakka guddaa si qaba. An fuulduraaf si barbaade beektaa. Oh my god. Qoosa. Taragaaga. Hedduu adda mazaaza. Meetot. Walaal adii na nani yiisiisini namni rafee jira. Maa itti mati samarri na deebi. Anaa qoosu jiru si fakkaata adda ta'e gamma. Wait. Biti samarri na deebi. Humna gaara sun si barbaadan. Yaa humna gaarii si barbaade. Namaaf teessaree ammayyuu na. Anaa haree guyyoota akkasitti ma jedhee ture. Ndortee bari jaabu. Maaf jireenya biraa qabdaa? Ha? La'a. Soo reemaan turte? Silaayyoon wal funeerre. Alami biraa keessa jirra. Ati qoosirre ishee ati maa qoosta si? Wanti ta'e namni qoosa taasisu illee maa qoosta jedha bara maa kofalta jedha. Haga mana naman. Yemmuu naman dhugaa dubbachuu. Maaliif? Maaraf. Beeku gahuu naman. Tayyoo maaliif naman? Natti himi maaliif naman? Na amansiisa kana jaallattu. Akkam ta'ee ishii akkam ta'ee si amansiisu na agarsiisa. Na akkati ta'e naan jettee ta'a. Durba tokko gaafa. Yaani amma fakkeenyaa fi maalko jaallatti hin jedhamu jechuudha. Akkamittiin jaalalli si qabate yoo meeqaas waa'ee koo yaaduu jammarte maal irratti maal booddeensaa maali jettee yaaddetta? Maal? Santa haadhaa. Maaliif alaan na filatte?
اوكي وكم مالين اكم تين نجالت شوف نامو تو كدرات يسالفة دور نامو تو كدران في تلياتني تي متي كجالتا متي انا سي كو جهاز ونا ما متي مي توري برا نامو باي كوكيتين جارتي تي منام تيك توك رات وان باي جراني So bakka ani leen bakka endoo meega kana jedhanii dhugaa ho'aan bakka anduranu yaa adnaaqii kan keetii adnaaqii kan keetii adda ammoo amma garasi jaallachuu jijjiirame jedhani. Maaliif na amanuu diddee dhaabana? Okay, namni yeroo sirri namni yeroo baay'ee anaatiin yoo mataasa bakka si argan tokko baraatu viidiyoo hojjette jaabuu kiyaadha abbaa manaa kee jedhanii taagina godhanii na waamu. Video kit baay'ee taagina godhu. Like TikTok irrattis YouTube irratti deemaa argama. Bas akkasuma yaani almuhim maqaa keenya akka waan relationii qabnu tokkotti namni beeka already. Dhugaa haa goonuu si jira. That's good. Voilà. Yeah. Sani fuula an turee jira agarsi jala. You are so cute. Really. I am kufiri amale. Amale still now. Nagamana amale. No. No, Jabu. Ana fati. Gafa kasti nazam nama bara na faka chajir tala na kasti mbarri ana kasti aso sindendo. Ya ko se mai na bimbi. Nagari si tasere ya raduran chodin kalada malta ma da kum nagari tasere bakka. Bakka okay tasere. Tasee nagari. Naan yaa tina koosaa aniinni. Atina koosaa aniinni. Nagari tasaa akkamitti maachii taa waan hin kennu. Haqusnu. Isni haasuu na taasisu. Inni dhuma barbaachisaa. Ani si jaaladha. Ani illee si jaaladha. Ati bulummaa ittire. Oowwa. Bulummaa kansalii godhu sila ta'een bira ta'e. Okay. Bareeda. Onneti qabbanii jirti jechuudha. Iyyuut. Maqaan isaa dhugumaa isaa miidiyaa kana baxabbatna kaani. Yaare dhugumaan na jaalattaan si jaaladdee jira. Duraanuu si jaaladdaa ati hin beeku. Ati ammallee yoo na soobdee I don't know. Maal jechuun? Maalin jedha? Dubbadhu waan dubbachuu barbaadde. Yemru waan tokko waan hin jedhu qabu like so happy. Voilà. Atis amma tuun amma keessa jaaladha jedhee yuun nan amantu tuun kee balakoonaa kanarra ofi darbadhu nan amantu laayit amala keenya keessa. Haa achi nan amantu jechuudha. Nyaa kanaaf iyyuu aan qosa garuu qosa keessa. Yaa erga nan amanne maal godhaa sitti maree bakka nagaan bu'a. Yemirri baasaa. Jechuun erga amma iyyuu nan amanne borullee nan amantu waan ta'eef. Mustaheen yaani akkamiin si nama nu jaabu kiyya. Naa jaalala jechuun weeni. Leel gaafa seeraa laasoo kaatu dhufte na kofalchiiste na kaaballeessite immake. Jaalala jechuun. Influenzaa irraa nama qaba. Yaani
Jaalala jechuun baay'ee baay'ee asii jenna. Na umriin daangessu jechuu barbaadeen. والله عمري جبتها، والله عمري جبتها. مال عمري جبتها زين هندي انيمو يا دي كلا انا ني جاب لاي الله لين جبتها. ماشي كاميرا اوجيكي يا دونو بيك اوجيكي اني مست جابو سين ام سين اجي زام سين كون ام بيغو دي كان ابو متا سي جابا تشاول المهم اوسو يعني لا لا اكد دبا يسر تبلاش سن مالي اك لايف اك نافت والجال لانه تو كو تاسوف مي ريكورد كوني بوست كوني جيتور سيبالا انا ري ان برانك ديجرا مان كان برانك سي جو ديجرا مثلاً انك بريد راك برانك دي وازوي بس انك البري دا خجبا جرتي كبا جبرو دا بجا كان تو تا جابو راك كوكيتي نجالتي اندمو يا وانين غنا جالنا من اي جالنا من امري كيس سينو بربادو غرو كوكيتي نكسي نجالتو بوها وتسين دبا والله مين تكبي نجالتي شوف شوف نجالتي لا أكني برانكي تيزي جمبر بريرنا guys سري نجالة بوغيتي لال كاتا جيتي لال اندي كاتا سو أكسي نجالة جاجر تاني مارو دا أنا هو أيزوش نمن تاسات يومي جو كنار في كاميرا ريسبت دبي ندفع قول إن شاء الله ندفع كنار في كاميرا ودي ما كين باسا جاوه اليوم مال باستا يو بكا سجنة جالتان بكا تياري سيما مالا كوغم يا تياري سيما amma media kanan media antini na godatani mama kansa agenda ne si hima baka tiyade si hima anken ki tumai sare masi amma he bortag netti godi anken ki tumai sare ma youtuber gaddi sabor gana ma gadd I love you bye bye oh my god so amma numa nu fana turtani pranki ke na wata ge fatani yero jal qabati pranki da lage yechu dara yero jal qabati isingaru ka dugana jalatti yartani Allah isingaru ka dugana jalatti argitani milan shuf koheti ka dugana jalatti agartani andamo ya wanjira mi tiyade de bisa Allah I love you too Allah